السلام عليكم. أكم جرتنا نقومامي. هاي بقى جراني والقرة لياد دامي يرو تكشوتك توبيكي واي فياتك الرئيس وانين تكدو بدو فدوني جرا أقول تكتك والباني نجا والقافة جنغاري ده كنافو مي لياد دا توبيكي نراه كنين دبتو فدوهني توبيكي حالا يروتي وجين ديمو gartee dhukkuba koronaa vaayirasii ka jedhan kan yeroo ammaa deemaa jiru kana addunyaarra deemaa jiru kana biyyootii guyyuma guyyaanii biyyootii adda adda irratti mul'ataa jira. Namni inni qabees baay'ataa jira. Akkasumas deebiitii fayyaa namaatii fi ikonoomii biyya adda adda illee miidhaa jira. Biyya nuti jirru kanallee gahee jira. Bakka nuti jirru kana ammaan dura gartee shakkamanuma jira malee ka konfarmi ta'e yookiin dhugoomfame kan jiru natti fakkaatu hagaan ana beekurraa haa mirkanaawa jechuudha. Haa mirkanaafame kan jiru natti fakkaatu. Haa ta'u ammoo waan takka beekuun gaariidha. Haala dhukkuba kanaatii fi waa'ee dhukkuba kanaa xiqqisho waan beeknu irraa waan dhageenye fi kana irraa waan takka akka nama waa'ee fayyaa keessa jiru. Anillee kaaropiraaktara waa'ee dhukkubii duudaatii fi kana gana immoo jeneraaliin doktoroonnummaan cuftinuhu waan gartee beezik ka ta'e gorsa waan namaa kennan sanirraa dubbatuu ni dandeenya jechuudha. Ammoo nuti infection control specialistii miti. Akkasitti ka hubattanii hin barbaada. Haa ta'u garuu waan takka namuu waan beeku waan gartee barnoota isarra waan takka walii himuun barbaachisa. Koronaa vaayirasiin kun maalirraa dhufa? Akkuma vaayirasoota adda addaa dhukkuba kaanis fidanitti dhukkuba biraatis fidanitti inni vaayirasarraa dhufa. Wanni ijaan hin mul'anne jarmiin ijaan hin mul'anne guruppii sadii gartee dhukkubii kana dhukkuba adda addaa nama fiduu danda'an vaayirasa baakteeriyaa fi fangas kan jedhaniin dhukkubni irra guddaan isaan kana jechuudha. Waan ijaan hin arkine gartee dhukkuba adda addaa nama fidan. Vaayirasni isaan kana cufaa keessaa har'a xiqqaa vaayirasa jechuudha. Koronaa vaayirasiin kunis vaayirasarraa nama dhufa. Deebii biifafa yookiin utaalloo afaan Oromoo akka jedhamutti biifafa jennaan. Biifafa kanaas biifafa gosa hamaa jira. Influenza fa'aa jedhanii jira. Sunis vaayirasarraa nama dhufa. Koronaa vaayirasiin kunis gosa vaayirasaati. Ammoo wanni isaan kana cufarraa adda isaan godhu koronaa vaayirasiin kuni duraan bineensoliirratti mul'ata malee namarratti miti. Kanaafuu namatti dabree dhukkuba nama fiduun yeroo duraatiif waan ta'eef jecha hin qophooyneef jechuudha. Vaaksinaas hin qabu. Talaallii jechuun talaallii hin qabu. Dawallee hin qabu. Vaayirasiin irra guddaan dawaa hin qaban. Garuu gartee talaallii qabu jira. Ammoo vaayirasiin tokko gartee amma HIV fa'aa yoo fudhanne dawaa isaa gartee akka vaayirasni kun qaama keessa nama hin heddummaanne fa'aa godhuu dawaa kan guyyaa guyyaan namni fudhatu. Yeroo ammaa kana kiroonik vaayirasii jedhaniitima beekamaa jechuudha. Toopiikillee sanii miti vaayirasuma gartee waan ta'eef kana maqaa dha'uu barbaadee jechuudha. Koronaa vaayirasiin kuni wanni gartee isa hammeesse dawaa ammaan dura gartee waan dawaaniis hin beekamne talaalliin isaatis hin jirreef jecha kana
kana jechuun keessatti ko hammeesse yeroo duraatiif addunyaarra waan faca'aa jiruuf jecha biyya Chaayinaa irraa ka'ee addunyaarra babal'ataa jira jechuun sana ta'an amma wanni isaa waan haaraa godhe. Wanni biraa koronaa vaayirasiin kuni nama adda addaa haala adda addatti miidhaa jechuudha. Nama garii itti dhufa. Nama garii gartee akkuma diifafaa waan laafumatti gartee itti nammaatu jechuudha. Nama immoo nama garii populationaa garii hedduu itti hammaatee gartee lubbuu isaanii baasuu gahaa jechuudha. Saniifuu garaagarummaa qaba. Haalli gartee hammeenyi dhukkubni kun qabu nama garii itti nammaatu haan immoo hedduu itti hammaataa jechuudha. Kanaas wanni irraa bakki irraa waan hin dubbisarraa hin isin himaa jira. Qorannoo takka gartee biyya Chaayinaatti godhamte na fakkaata bakki gartee vaayirasiin kun itti heddummaate ha maxxanfamte Journal of American Medical Association ka jedhamu achirratti waan kana dubbise. Patient population adda addaa kana ilaalaniiti ijoollee irraahis nama guddaas akkasitti nama gartee jiddu jireessaa umriin isaanii jiddu jireessaa haa ta'u kana cufaa ilaalan jechuudha. Warra gartee biyya san keessatti I think biyya Chaayinaa san keessatti warra dhukkubni kun qabee ajjeese yookiin haga lubbuun isaanii dabarte keessaa qoratan nama akkamii ummata akkamii gartee jaaniitiin ilaalanii jechuudha. Kana wanni irraa argan ijoolleen gartee ijoolleen xixiqqoon parsantiin isaan waliigala gartee parsantiin inni kun carraan dhukkubni kun nama ajjeesu nama tokko eega qabe ajjeesu harka dhibbarraa tuqaa lama tuqaa 8 2.8% ja'an waliigala gartee jeneraal yoggaa laalan jechuun parsanteejii. Kana jechuun nama dhibba kan qabe keessaa nama 3 toora nama 3 kana ajjeesaa jechuudha. Kana jechuun waan guddaa hin fakkaatu garuu hedduu nama hedduu nama sodaachisa. Haalli inni babal'ataa addunyaarra babal'ataa jiru kana yoo laalan jechuudha. Kana keessaa ijoollee irra guddaa ittiin hammaatu yookiin haga ammaa ijoollee xixiqqoo kana ajjeese yoo laalan sababa kanaan lubbuun isaanii dabarte ijoolleen xiqqaatti akkasumatti namni umriin isaanii jiddu jireessa ka ta'e dilasii miti nama gartee umriin guddoo ta'e isaan sanii kan hedduu miidhee kajoo parsanteejii yoo laalle gartee parsanteejii tokko fudhatan qorannoo san irraas hagaan akkaan ani naagaletti nama guddaa fi nama gartee duraan rakkoo fayyaa qabu chronic disease pre-existing condition warra qabu isaan sanitti hammaata. Amma fakkeenyaaf nama dhukkuba kaansarii haa qabaatu daayibiitii haa ta'u high blood pressure yookiin dhukkuba asmii haa ta'u dhukkuba adda addaa dhukkuba sombaa kuni duraanuu rakkoo qaba. Kun yoo dhukkubni kun gubbaan qabe gartee itti hammaatee lubbuu dabarsuu isaan kana jechuudha. Kan hedduu miidhuu kanaafuu warra gartee chronic disease yookiin pre-existing condition warra qabu warra gartee rakkoo fayyaa duraan qabu ka gartee isaanii wajjin yeroo dheeraa jiraate jechuudha. Isaan suni tajaajila yeroodhaan dawaa barbaachisu fudhatanii dhukkuba isaanii yookiin rakkoo isaanii san tajaajila manaaj godhuu irra jiraa jechuudha. Yookiin yoo ammoo osoo san tajaajila hin arganne dhukkuba duraan jiru kana itti dhiisanii qaama isaanii kan miidhu kunis gubbaan itti dabalameef akka afaan Amaaratti jaansan afaan Amaarallee diras hin beeku inqirtilaay jooroo daggif jedhanii moo maal jedhaniin afaan Amaarallee isin barsiisuun barbaadu. Haa ta'u ammoo akkas namatti hin taane gubbarraan namatti hin dabalamne jechuudha. Rakkoon biraa. Kanaafuu namni rakkoo fayyaa duraan qabu eeggatu barbaachisa yeroo ammaa kana. Mee akkamitti namarraa namatti dabruu danda'a yookiin bineensarraa namatti dabrullee ni danda'a jechuudha. Akkamitti
akkam faattimee kataatti nama dabru dhukkubni kun koronaa vaayirasiin kun wanni kun dura gartee wanni bakki inni miidhu somba bakka hafuura baafatuun kan jettee hafuura namni ittiin baafatu kana jechuudha. Respiraatorii sistemii kana kan gartee inni gartee attack godhu yookiin bakki inni miidhaa irraan gahu jechuudha. Kanaafuu nama gartee rakkoon tun qabdee tuquu yookiin itti dhiyaachuudhaan hoggaa inni qufa'u droplet qilleensa keessa faca'u gartee sanirraa sababa saniin namni kun yoo hafuura baafate san qilleen waan droplet yookiin vaayirasa qilleensa keessa jiru san yoo gartee hafuura fudhate sanirraa fudhachuu danda'a yookiin bakka namni kun nama kaan direct harkaan tuquun haa taatu harka fuudhuun haa taatu isa tuquun haa taatu yoo osoo harkaan dhiqanne deebi'anii ijeef tuquu funyaaniif tuquu afaaniif tuquu gurraa bakka gartee qaamni qaama ittiin qaa'u jechuudha. Qaamni namaa yoo qabanne jaan sanirraa saniin qaama namaa seenuu danda'a jechuudha. Saniifuu bakka sanitti if eeggatu barbaachisa. Sani kan namni irraa namarraa nama dabruun hoggaa namni qufa'u waan namni dhukkubsate san tuqe amma tuqanii osoo harkaan dhiqannee ifin onnejuu jechuu kontaakt jechuudha. Sanirraa namarraa nama dabruu danda'a. Ammas bineensa gartee rakkoo kana qabu yoo sanirrallee nama dabruu ni danda'a mirkaneeffamee jira jechuudha. Bineensarraas nama dabruu danda'a, namarraas nama dabruu danda'a. Duraan dhukkuba bineensaa ture wanni kuni namarratti mul'anne amma immoo namarraa nama dabruu danda'a. Maaliif jarmiin tuni yeroo adda addatti haala ifii jijjiiramti yookiin xiqqoo jiinii yookiin wanni isii jijjiirti jechuudha. Hoggaa xiqqoo waan adda addaa jijjiirtee onneetu haala isii eega jijjiirte namarraas nama dabruu danda'a yookiin bineensarraas nama dabruu ha duraan hin goone amma akkas godhuu danda'a jechuudha yeroo jettee wanni isaanii jijjiiran haala isaanii jijjiiran jechuudha. Maali mallattoon waan kanarra nama rakkoo koronaa vaayirasii kanaan qabame maali mallattoon namarratti mul'atu. Laydaan nama dhagahamu qaamni gartee hedduu nama oowwu jechuudha. Namni gartee qufaa hamaa qufaa hedduu nama qufaasisu hafuura baafachuu dadhabu namni hedduu dhukkubsatu jechuudha. Sababa kanaan ammallee nama tokko garaa teessisallee ni ja'anii so waan mallattoo akkanaa kana namarra agarsiisa. Akkamitti if eegna nama gartee akkaataa itti if eegan nama tokko waan kanaan qabamee shakkan takka yoo tuqan yoo isa qaama isaa tuqan yookiin toora isaa jiran nama san irraa kophaa bahuu jechuudha. Itti dhiyaatuu dhabuudha. Wanni addunyaan godhaa jirtu sanuma jechuudha. Korantiin jedhaniitu nama kophaa baasanii nama kanaan shakkan yookiin nama kanaan qaban kophaa baasanii akkasitti nama kaan akka nama kaan ittiin dabarre godhaa jiranii jechuudha addunyaa irratti bakka dhukkubni kun itti argametti. So wanni biraa wanni godhamuu qabu foon gartee waan nyaadhamaa foon bineensolii nyaadhamaa keessaa toora gartee dhukkubni kun itti babal'atee jiru foon akka gaariitti hin bilchaatin nyaachuu dhabuudha. Foon dheedhii faa warra nyaatu jira. Dhiifama. Hello. Yes. No, I'm still in the office. Yeah. I'll be there. I'm online. I'll be there. Sorry. No, I'm online. It's okay. It's okay. Ifam. Akkasii
wanni jabaan namni godhuu qabu nama dhukkubsatee jiru haga danda'anitti gartee nama shakkamu waan nama qufaa haala hamatti qufaa qabu yookiin hoo haxxifatu waan adda adda irraa diifafarraa ta'uu mala dhukkuma gartee vaayirasuma diifafarraa yookiin yeroon nuti biyya nuti jirru kana filuu siiziin jedhaniif diifafa hamaafaa jira kun cuftinuu hin beekamu jechuu wal fakkaata namni tokko akkanumatti gartee nama tokko jaj godhanii nama waan baqatuun hin barbaachisu garuu yoo gartee dhukkubni kun biyya nuti jirru kana rabbiif galanni haa ga'u ammaan dura hin jiru ammaan dura ka konfarmi ta'e kan jiru natti hin fakkaatu saniifuu haga danda'an garuu yoo nama gartee nama akka hama qufa'u nama laydaa qabu nama akka malee dhukkubu yoo akkan argan taate haga danda'anitti nama sanirraa qofa gaachuun barbaachisa na fakkaata ammoo namni wanni jabaan namni godhuu qabu harka dhiqatuudha irra deddeebi'anii harka dhiqachuu harka yoo xiqqaate daqiiqaa sakandii sakandii diidam harka ifii gartee qubaa fi qubbeelee jidduu fi abba gudduu gubbaa isaa akka gaarii saamunaan qulqulleessanii dhiqachuun hedduu barbaachisaadha. Harka dhiqachuun dhukkuba kana qofaaf osoo hin taane dhukkubeelee dhukkuba adda addaa kan namarraa nama dabru cufaafuu bu'aa qabaa jechuudha. Harka ifii dhiqachuun is the number one gartee dhukkuba ofirraa eeguudhaaf dhukkuba namarraa nama dabru ofirraa eeguudhaaf jechuudha. Waan laaftuu namni godhuu danda'u dhukkuba adda addaa namarraa dhorku jechuudha. Harka dhiqachuun hedduu barbaachisa. Saniifuu faamilii teenya ijoollee teenya harka dhiqadhaa jechuun hedduu barbaachisaadha. Kanarratti kaleessa osumaan deemu bakka moolaa tokko keessatti nama keenya namni suni ijoollee fi mana fincaanii geessanii hoggaa achirraa bahan ijoolleen jala haftetuun isaan ulaa duratti eegu jiranii eega mana fincaanii seenanii gabbahan booda kana ijoolleen xixiqqoodhaa miceehanii ijoolleen keessaa baate harka dhiqattee itti haati jirtee itti lololtiin jechuudha. Harka dhiqattee akkasitti ijoollee dhaamanii irraanfatee ol deebi'ee akka dhiqattu goosifte. Saniifuu haadha san hedduun onni jee jechuudha. Nama jabaadha. Ijoollee teenya xixiqqoo harka dhiqadhaa hoggaa mana fincaaniitti seenanii qulqullaa'an hoggaa bahan harka gartee dhiqatanii bakka harka bishaan hin jirreesse alkoolii gartee disinfektiif hin godhanii jira. Alkoolii kana harka ifii gartee saniin qulqulleeffatuun barbaachisa. Alkooliis ni jeessa vaayirasa kana. Wanni gaariin alkooliif hedduu rispondi godhaa jiran hedduu gartee alkool effektiif jedhaniiti dubbatan. Alkooliin harka ifii disinfekti godhuun bakka bishaan hin jirretti hedduu bu'aa qabaa jechuudha. Wanni biraa namni tokko yoo rakkoo kanaan qabamuu beekame maal godhuutu irra jira. Namni tokko yoo rakkoo kanaan qabamuu if beeke yookiin if shakke akkuma reefu jedhetti nama laydaa qabu qufaa hamaa qabu haxxifatee hedduu dhukkuba kagartee suyyoo waan akkasiif milkasan akkasiif ofirra arge yeroodhaan emerjensii yookiin hoo mana yaalaa dhaqee tajaajila fudhatu barbaachisa. Dhukkubni kun dawallee qabaachuu baatu talaallillee qabaachuu baatu ammoo simtama gartee milikata yookiin hoo waan isaa wajji deemu akka laydaa fi akka qufaa fi akkana kana tiriit godhuun ni danda'ama gartee kana yaaluun ni danda'ama. Yoo kana tiriit godhan qaamni ifiifuu ifirraa dhoorkaa jechuu eegas booda wanni nama ajjeesaa simtama kana irra guddaa gartee waan laydaa fi complication jiru kana respiratory complication hafuura namni baafattuu dadhabuu achumaan gartee orgaaniin qaama namaa kun shutdown ta'ee eegas booda akkasitti lubbuun nama dabruudha jechuudha. Lubbuun nama bahuu harasaniin namarra geessa malee
vaayirasiin kun gartee vaayirasii fi wanni adda addaa kun dhufaniituma isa keessa jiraachuu barbaadanii deebi'aniiti hoostii isaanii kan gartee isaan keessa jiraatan kana miidhanii du'anii jechuudha. Kanuma keessa jiraatanii keessatti tolarraa akkas akkaataatti gartee jarmiin qaama namaa kana ajjeeftu jechuudha. Kanaafuu yoo simtama kana kontirool godhan waan gartee laydaa kana kontirool godhan nama hin ajjeesu. Nama gartee hin ajjeesu ta'a. Hin ajjeesu illee jedhuu hin dandeenyu. Kanaafuu haga danda'anitti nama dhukkubsatu yoo gartee for sure akkaataa itti beekan hin jiru nama hedduu haqqifatu nama hedduu qufa'u bakka namni walgahetti keessaahuu nama hedduu dhukkubsataa fakkaatu haga danda'anitti irraa maquun yookiin biraa ka'uun barbaachisa keessaahuu warri bakka namni itti walgahe bakka namni baasaa yookiin public transportation kana yoo kan fudhatan taate haga danda'anitti bakka akkasiisan eeggatuun barbaachisaa na fakkaata. Keessaahuu nama gartee qufaa ifii kan akka sirriitti hin tajaajille keessaahuu afaan hin qabne tiishuun fi waan barbaachisuun afaan isaa kabar hin goone kanuma akkanuma qufa'u yookiin haxxifatu nama toora isaa jirutti dhiyaatutti dabarsuun malaa jechuudha. Diroopileetiin qilleensa keessa deemu kun vaayirasiin sanirraan namatti dhiyaatu hafuura fudhatan sababa saniin qaama isaa galuun mala. Namni biraa wanni biraa ammaas namnummaa nuuntummaan cuftuu nuu beekuu qabna akkaataa itti cover goonu akkaataa itti qufaa keenya itti cover goonu beekuu qabna. Tiishuu afaanirra kaa'ate yookiin qufa'u yookiin harka ifirratti ciqilee fi harka ifirra qufa'u yoo haqqafataniis akkanatti qabanii huccuurratti yoo hafe irra wayya yoo ammoo harkumarratti qufan harka kana fuunee osoo hin dhiqannee waan biraatiin tu'inna namni kun dhufeeti achirraa tuqee sababa namni sunis achirraa san fuudhee ifiin tuqa yookiin osoo harka hin dhiqannee nyaatan yookiin ijaa fi funyaanii afaanii gurraa itti tuqanii sababa saniin achiin namni sunis qabamee jechuudha. Akkaataa itti wanna jiran. Saniifuu wanni gorsi jiru tiishuu gargaaramanii tiishuun yoo funyaanii fi furrii fi kana ofirraa fuudhanii sirriitti gatuu barbaachisa. Yoo qufaan yoo haxxifataniis huccuu ofirratti ciqilee ofirratti qufoo barbaachisa. Mee namnummaan kunuu maal godhuun nurra jira qaama ifii kana qopheessu faamilii ifii qopheessuudhaaf maal fa'a godhuun nurra jira manuma keenya keessaa. Mana keenya keessaa wanni goonu qulqullummaa akka gaariitti eeguu barbaachisa. Qulqullummaa mana keessaa gartee waan disinfektarii qabaachuu qabna waan gartee faffacaasanii bakka namni tuttuqu cufa harkaan namni tuqu haquu barbaachisa yeroodhaan mana ifii qulqulleessuu barbaachisa saniin akka gartee yoo vaayirasiin sun jiraate akka sanillee ajjee akka du'u jechuudha. Nuti namni gartee bakka dalagaa keessaahuu bakka hospitaalaatii fi bakka dhukkubsataan wajjin wal quunnamu hunfaan yoo dhufne yoo rakkoon akkasii sun gartee rakkoon dhukkuba namarraa namatti dabruu kun jiraate fuunee huccuu teenya bakka dalagaa bakka kophaa kaayuu barbaachisaa jechuudha yookiin bakka itti dhiqamuutti eegas booda shaawara seenanii qaama ifii qulqulleessuu barbaachisa. Akkasitti faamilii teenya ijoollee xixiqqoos harka yeroodhaan harka ifii akka dhiqatan barsiisuu itti himuu barbaachisa. Namnummaan cuftinuu harka dhiqatu barbaachisaa jechuudha. Wanni biraa fayyaa qaama keenyaa kana immuun siistemii qaama keenyaa waan gartee wataaddara yookiin waraana qaama keenyaa jabeessuudhaaf dhukkuba namarraa dhorku wanni nuti godhuu qabnu keessaa yeroo vaayirasni akkanatti daddabru kana qaamni keenya haayidireettoo qabu waan dhuynu heddummeessuu qabna. Akka qaamni keenya seeliin qaama keenyaa hin goggooyne seeliin qaamaa goggooyde dhukkubni yookiin vaayirasni yookiin wanni dafee keessa deemee keessa facaa keessatti wal hora nama dhukkubarra nama buusaa jechuudha. Yoo ammoo qaamni haayidireet tahee nyaata madaalawaa nyaatee namni tokko eksersaayisa godhee istresa ofirraa xiqqeessee physical activity waa cufa kana tajaajila kana argate
gartee immune systemiin nama kana namicha kanaa jabaadha. Dhukkubni laafatti lafaan hin dha'u yoo itti dhufe illee irraa qabsataa jechuudha. So tanaafu bishaan yookiin waan dhugan heddummeessuu, exercise sossoohina qaamaa godhuu, stressa yoo qabaatan stressa ofirraa xiqqeessuu. Stressa jechuun dhiphina sammuu daily life kana ofirraa haga danda'anitti ofirraa xiqqeessuu barbaachisa. Nyaata madaalawaa nyaatudha. Nyaanni madaalawaan kana xiqqishoo itti jabeessee ittiin dubbatuu barbaada. Keessaa yeroo ammaa kana nyaata madaalawaa nyaachuu bira dabranii vaayitaamin C waan qabaa heddummeessuu barbaachisa. Vaayitaamin C kuni vaayitaamina laaftutti waan adda addaa irraa argachuu dandeenyu, kuduraa fi muduraa irraa argachuu dandeenyu. Keessaahuu burtukaana, xuuxoo fi barbaree waan akkasii kana cufa keessatti ni argama. Kanaafuu waan vaayitaamin C keessaa qabu heddummeessuu nurra jira. Vaayitaamin C kuni bu'aa qaamaa hedduu qaba. Akkasumas deebii vaayitaamin A. Vaayitaamin A jechuun waan kaaroot fa'aa yoo nyaatan yookiin waan akka kaaroot, waan bifa akka kaaroot waan qabaa yoo nyaatu heddummeessan kasa irraa ni argama. Salaxaa akka bifa kaaroot qabu haa ta'u waan kana fakkaatu yoo nyaatan zeenni halluunillee ni qaba. If keessaa vaayitaamin D qaba. Vaayitaamin D kunillee barbaachisaadha. Vaayitaamin D garirraa argatan laaftutti aduutti ol bahanii aduutti bahanii yoo aduu keessa yeroo haga takkaaf qilleensa bareedaa aduu qabu keessa yoo deemte yeroo haga takkaaf qilleensa fudhatanii miilaan deemanii sabuma sanii exercise argatan vaayitaamin D ni argatan. Vaayitaamin D illee hedduu barbaachisaadha. Vaayitaamin A kuni wanni tokko wanni biraa vaayitaamin A kuni antivirus, antibacteria, antifungi waan jedhanii jira. Waan akkasii san qaba if keessaa gartee isaan kana ajjeesuu danda'a waan jedhamu jira vaayitaamin A kuni. Wanni biraa agartee vaayitaamin A kana madditti biyya keenyatti illee nama waan warri keenya cufaan nuun jedhu kan inni namarraa dhagahu qullubbii adii yookiin hoo shunkurtaa adii. Isiin shunkurtaan tuni waan namarraa shuruuf koytuuf jecha xiqqoo nama rakkisa. San nyaadhaa namaan jechuun garuu waan faayidaa namaa qabu, waan bu'aa namaa qabu harma dhoofannaa fi sirbaa fi harma dhoofannaa waliin hin deemu waan jedhu jira. Galgala yoo gartee xixiqqeessanii bishaaniin liqimsan qullubbiin kuni bu'aa guddaa qaba. Qullubbiin tuni yoo gartee jaartii teenya sodaatu baanne yookiin hoo jaarsa keenya sodaatu baanne kan akka afaan nun ajooyne akkasii. Kanaafuu qullubbiis hin dagatina. Qullubbiin tunis antivirus, antibacteria, waa hedduu waan gartee raammoo dhukkuba adda addaa dabarsitu kana ni jeesa haja'uu jira. So kana waan kanallee beekuun hedduu barbaachisa. Wanni biraa maayii irratti wanni inni dubbatu barbaadu waan namni gartee face maskii kaayan kana uffatanii deeman. Amma yoo oduu adda addaa yookiin nuusii adda addaa nama adda addaa hoggaa laallu namni uffatee deema. Namni irra guddaan namni hogguma deemuu namni guddinaan san uffatee deemaa jechuun biyya dhukkubni kun itti babal'ate barbaachisaadha. Doktara tokko specialistii gartee infectious control doktarri ganama kana hoggaa dubbatu hoggaan nuusii wahii ilaalu wanni inni gorsi inni dabarsu namni fayyaa qabu kana uffatee ala deemuun waa bu'aa guddoo hin qabduu fi ija namni fayyaa qabu yoo namni hoggaa gartee maaskii kana uffatuu qabu yoo nama dhukkubsatu bira nama gartee dhukkuba kanaan qabame ka beekamu dhukkuba kana isa nama sanii dhiyaatu bira dhiyaate ifitti akka dhukkubni kun hin dabarree ifitti yoo kaa'e humaan qabu yookiin hoo namni dhukkubaan qabame akka nama biratti hin dabarree godhuudhaaf yoo ifitti gartee uffate bu'aa qaba. Hoggaa kaan ammoo namni fayyaa qabu akkanumatti kana uffatee yoo ala deeme bu'aan isaa natti hin mul'atu. Akkas jedha doktarri specialistiin sunillee akkas jedha. Nuti ani doctor of chiropractic barnoonni kiyya infectious control miti wanni
barnoonni xiyyaasoo warra akkasiisan gorsa isaanii sirriitti dhagahuun nurra jira jechuun waan isaan gorsan. Deebinee immoo waan isaanirraa dhageenya kana saba keenya afaan keenya kanaan sabuma kan saba keenyatti dubbannee wahuma xixiqqoo dhageenya kanaa yoo walii himne bu'aa qaba. Keessaahu wanni har'a namaan joo barbaadu yoo wanni akkasii kan dhuftu taate rabbi nurraa haa qabu rabbi haa dhabamsiisu dhukkuba hamaa kana harka dhiqachuu guddisuudhaaf yeruma hundaa'u yaadatanii harka dhiqachuu guddisu warra bakka bishaan hin jirreesi alkool keessa kaatanii deeman san fudhatanii yoo deeman yaadatanii hoggu cufaa'u alkool kanaan harka ifii disinfekti godhuun bu'aa qabana fakkaata jara keenya gaa'ee tanumaan isinii qaba. Na okkolchaa yoo wanni irraa irrisa jiraadhees yoo wanni isin gammachiisin yoo jiraatees yookiin irrisa jiraatees itti guuttadha. Ammoo ol baanee waan takka wal dhageenyee walii dabarsuun kunuhu waan takka akkasiitii nagaan naa jiraadhaa obboleeyyan kiyya haga yeroo biraa wal garrutti nagaan oolaa nagaan bulaan isiniin ja'a nagatti.